Wanti Somaliland walii galtee walhubannoo ulaagalaanaa Itoophiyaaf Somaliland waliin ragaame umuramuusaaf walii galteen sirnaa yeroo dhiyoo ta'uuf ka jiru ta'uu diplomaatota biyyooti ala hargeessatti argamanitti beeksisuu isaanii ibsan. Kun kan dhagaame ministiriin dhimma alaa Somaliland fuula miidiyaa hawaasaa ofii eegs irratti ergaa barreeffamaa maxxanseen ture. Barreeffamni sun walii galteen walhubannaa sun kan hojiirra itti oolu guyyaa ilaalchisee ibsa bal'aan kennine. Karoori jalqabaa ji'a tokko keessatti ta'a ka jedhu ture. Akka aangawoonni Somaaliland jedhanitti akka waliigaltee walhubannaa sanaatti Itoophiyaan biyya jalqabaa Somaaliilaandiin biyya walabaa ta'uusheef beekannaa kenniteef taati. Akka waliigaltee kanaatti Itoophiyaan waggoota 50 galaana kiiloomeetira 20 akka buufata galaanaatti akka itti fayyadamtu kiraadhaaf kennamaaf. Somaaliilaandiin akka qaama biyya isheetti kan ilaaltu Somaaliyaan waliigalteen muummicha ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmediif Pireezidaantii Somaaliland Musee Bihii Abdii gidduutti amajjii tokko bara 2024 irra ga'ame abbaa biyyummaa koo cabsaa jechuun balaaleffatte. Gama biraatiin ministeerri dhimma alaa Somaaliland Dr. Isaaf Kayaad mootummaan Somaaliland humnootii masrii biyya hollaa Somaaliyaatti bobba'uun yaaddoo hamaa uumuusaa diplomaatota sadarkaa addunyaatti beeksisuu isaanii tuqaniiru. Somaaliyaan humnoonni masrii gurmuu haaraa nagaa eegumsa gamtaa Afrikaa ka Somaaliyaa keessatti masriin akka qooda fudhattu barbaaddi. Kayaaditti dabaluudhaan Somaaliland laayibrarii aadaa kan masrii hargeessaa keessa jiru yaaddoo nageenyaa hamaaf jecha dhaabbataadhaan cufuushee beeksisan. After careful consideration and due to serious and ongoing security concerns. Erga of eeggannoodhaan ilaalame booda akkasumas yaaddoo nageenyaa hamaa fi itti fufiinsa qabu erga mootummaan addaan baasee booda ministeerri dhimma alaatii fi tumsi sadarkaa addunyaa mana kitaabaa adda kan masir dhaabbataadhaan cufuu fi murteessee jira. Somaaliilaandii hojjettoonni mana kitaabaa sana gadhiisanii akka ba'anuu fi yeroo sa'aatii 72 kenniteefi jirti. Hojjettoonni laayibrarii sanaa martinu keellaa sana keessaa ba'anii sa'aatii 72 keessatti biyyattii akka gadhiisan illee dubbataniiru. Immigireeshiniif ejensiinti kan nagaa biyyoolessaa Somaaliland adeemsa cufuu keellaa sanaaf hojjettoonni nagaadhaan biyya ofiitti deebi'u ni mirkaneessa jedhan.